Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya miidiyaa Wiirtuurraa oduu gaggabaaboo guyyaa kanaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Oduu isinitti himuun kan isin faana turu ani Lumii Firmaati. Naannoo Oromiyaatti bara 2016 cuuciiwwan miliyoona 20 fi lukkuuwwan sookkee hormaataaf tolan sanyii fooyyee miliyoona 15 dhiyeessuuf hojjetamaa jiraachuu hoogganaa itti aanaa fi itti gaafatamaan damee misooma beelladaa biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Toleeraa Dabalaa himaniiru. Bara 2015tti lukkuuwwan miliyoona 11 dhiyeessuuf karoorfame miliyoona 13 dhiyeessuu dubbataniiru. Misoomni lukkuu iddoo xiqqoo kan barbaadu haala qilleensaa kamuu keessatti kan toluu fi yeroo gabaabaattis bu'aa lakkaa'amu argamsiisuu akka danda'u heeraniiru. Kanaafis godinaalee fi magaalota Oromiyaaf karoora bara 2016tti qabame dhiyeessuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu obbo Toleeraan kan dubbatan yoo ta'u, rakkoo dhibee waliin wal qabatee jiru furuufis cuuciiwwan utuu fayyadamtoota bira hin ga'in si'a 3 ni talaalchifamuu jedhan. Lukkuuwwaniifis qorichi gahaan kilinika beelladootaa waan jiruuf achi geessuu fi ogeessa waamuun yaalchisuun akka barbaachisu hakiikanii irra caalatti ammoo iddoon lukkuun itti horsiifamuu qulqullinaan qabamuu qabaa jedhan. Namnis wayita sooru haa ta'uu daawwatu of eeggannoo saayinsiin ajaju taasisuu qabaa jechuudhaan OBN gabaaseera. Namni dhuunfaan nagahee gurgurtaa sobaan gurgurtaa birrii biliyoona 30 olii raawwachuun yakka waliin dha'uun cimaan shakkamee to'atamuu poolisiin federaalaa beeksiseera. Namni dhuunfaan kun nagahee sobaa qopheessuun daldaltootaa fi dhaabbileef gurgurtaa birrii biliyoona 30 olii raawwachuun yakka waliin dha'uun cimaan shakkamee to'atamuu isaa ibseera. Shakkamaan kun akka teessoon isaa hin beekamnetti waraqaa eenyummaa sobaa maqaa Salamoon Mulukaa'uun jedhamuun eeyyama daldalaa baafachuun hojii daldalaa kireessaa fi gurgurtaa meeshaalee maashinariin galmaa'ee waljijjiirraa meeshaalee tokkoyyuu osoo hin jiraatiin daldaltootaa fi dhaabbilee daldalaa garaagaraatti gurgurtaa nagahee sobaa birrii biliyoona 30 fi miliyoona 152 raawwachuu beekamuu ibsameera. Shakkamaan kun yakka kana erga raawwatee booda yeroo dheeraaf dhokatee kan ture ta'us poolisiin federaalaa biiroo galii magaalaa Finfinnee waliin ta'uun ordoffii cimaa taasiseen to'atamuu isaa ibsameera. Poolisiin federaalaa shakkamaa irratti qorannoo gaggeessaa jiraachuu heeruun hawaasnis heeruu qabu biiroo qorannoo waliigalaatti poolisii federaalaatti qaamaan argamuun ragaa laachuu akka tumsan waamicha dhiyeesseera jechuun FBCtu gabaase. Dhaabbileen daldalaa sharafa alaa seeraan alaa keessatti hirmaatan maallaqa biyya keessaa fi biyyoota alaa garaagaraa waliin bira ga'amuu poolisiin beeksise. Poolisiin magaalaa Finfinnee tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa waliin qindoominaan oppireeshinii gaggeesseen kutaa magaalaa Boolee manneen dhugaatii bakkeewwan garaagaraatti maallaqni biyyoota garaagaraa fi biyyoota keessaa to'atamaniiru. Manneen dhugaatii eeyyama daldalaa seera qabeessaa da'eeffachuun gabaa gurraachaan sharafa alaa sharafuurratti bobba'anii turuun akka mirkanaa'e ibsameera. Waliigalaan manneen 11 olirratti qorannoo fi oppireeshinii gaggeeffameen dhaabbileen 5 maallaqa biyya keessaa dabalate maallaqa biyyoota 15 shakkamtoota waliin to'atamuun himameera. Dhaabbileen eeyyama seera qabeessaa da'eeffachuun hojiilee seeraan alaa irratti bobba'an irratti hojiin tarkaanfii fudhachuu cimee kan itti fufu ta'uu poolisiin Finfinnee beeksiseera jechuun dhaabbata pireesii Itoophiyaatu gabaase. Yaa'iin hundeeffamaa naannoo kibbaa Itoophiyaa magaalaa Arbaa Miincitti gaggeeffamaa jira. Godinaalee 5 fi aanaaleen addaa 6 naannoo tokkoon gurmaa'uuf bu'uura sagalee kennaniin yaa'iin hundeeffamaa naannichaa gaggeeffamaa jira. Yaa'icha irrattis qaamoleen hooggansaa naannoo godinaa fi aanaalee argamaniiru. Yaa'ichaan heerri naannoo kibbaa Itoophiyaa dhiyaachuun erga irratti mari'atameen booda ni ragga'aa kan eegamu ta'uun ibsameera. Oduu ispoortiitiin ammoo Qiddus Goorgis tapha calalliin duraa shaampiyoonsi liigii kaaf har'a kilabii Zaanzibaar keemkeem waliin ni taphata jedhame. Taphni garee lamaanii guyyaa keessaa sa'aatii 10tti Taanzaaniyaa istaadiyeemii Azam Kaampileeksitti kan adeemsifamu yoo ta'u, leenjisaa Zarihuun Shangataan kan durfamu Qiddus Goorgis dirree dorgommii itti taasisu irratti kaleessa shaakallii xumuraa taasiseera. Taphattoonni Qiddus Goorgis adoolessa 24/2015 irraa kaasee akaadaamii Yidnaqaachoo Tasammaa Bishooftutti argamuu fi istaadiyeemii Abbabaa Biqilaatti qophii taasisaniiru. Qiddus Goorgis dorgommii kanatti kan hirmaatu Piriimer Liigii Itoophiyaa bara 2015 mo'achuu isaatiin yoo ta'u, mo'ataan Piriimer Liigii Zaanzibaar bara 2022 fi 23 keemkeem Taanzaaniyaatti qophii taasisaa tureera. Lammiin Keeniyaa Birookii tapha kilaboota lamaanii abbaa murtii muummee ta'uun ni taphachiisa jechuun kilaboonni tapha deebii Agayya 21/2015 istaadiyeemii Abbabaa Biqilaatti kan taasisan yommuu ta'u, kilabiin tapha gaanii deebi'uu marsaa itti aanuun tapha yeroo 11 kan mo'ate mo'ataa dorgommichaa kilaba Gibxii Al Ahilii waliin ni morkata jedhame.
Kan daawwachaa turtan miidiyaa wiirtuurraa oduu gaggabaaboon guyyaa kanaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata ture. Nu daawwachaa nu waliin turuu keessaniif hedduu isin galateeffannee miidiyaa wiirtuurraa qophiilee hafan waliin turtii gaarii qabaadhaa.